nuti achi deeyne ana qofaa dhaqee waa dalage numaa hin jiru namni keenya ka dhaquufuu yaadatu jechuudha. Amma wat garana isaanii keessa leedha. As dhufan viidiyoo isaanii ammaan isin gadhiisuu danda'a. Adaamaa keessatti viidiyoo dalaguu turanii nama lama beektaa. Maal godhan osoo karaarra deemanii Adaamaa keessatti haasawaa hokkusanii maal waliin jedhan beektaa. Gaaf tokko Chaayinaa fi Ameerikaa fi Soomaaliin fi Oromoon xiyyaara wajjin kortee hogguu kana ka Chaayinaa kun ka'eeti iPhone fi moobaayila kana fuudhee xiyyaara keessaa gannaqee jaan osoo xiyyaara gubbaa jiru. Maaliif gannee xeennaan kun biyya kiyya guutee jira. Hogguu kana Oromoonis kaateetii jimaa xiyyaara irraa gannee ta'e maaliif gannee xeennaan kana biyya tiyyaa jiranaa oomisha jaanii. Soomaaliin hogguu kana hogguu ol kaatee wayiin gannaqa jettee ilaaltu waa takka harkaan qabdu Oromoo kana fuutee darbite jaan xiyyaararra. Maaliif xiyyaararraa darbite jennaan isaaf biyya tiyya guutee. Bakki isaan itti akkana ja'an magaalaa Adaamaa keessatti viidiyoon ammaa ni jira YouTube irratti. Eessa amma Adaamaa jirani? Viidiyoo waan amma duraa isaa jira. Waan amma duraati jechuudha. As keessa waan isaan dalagan. Dirree Dhawaa keessatti Adaamaa keessatti Finfinnee keessatti bashannanaaf dhufanii asii bashannanaa akkaataan isaan itti Oromoo arrabsaniif wanni isaan Oromoo irraa ja'an waan hangan qabu. Ni agarraa ni beeyna. Tana bira kuti keessattuu namni keenya ka Soomaalee keessa jiru. Addatti warri Hargeysaa keessa jiru. Qaamaanis jiran ni beeyna. Roorroo fi arrabaa fi gadhaantummaa isaan keessummeessaa biyya isaan keessatti wajjin jiraatan amata 10-20 sirriitti bareechinee beeyna. Ijoolleen teenya ijoollummaan teenyatu Oromoo tokko Oromoo jedhaniin boochuu jira. Oromoo arrabatti waan beektu jechuudha. Mana barnootaatitti nama barnoota hin beekne xiqqoo daree keessatti laafaadhaa kun Oromoodha jedhaniin kasaaniitiin jechuudha. Nama gurraacha nama xiqqollee taatu uumamumaan xiqqoo namarraa adda ta'e Oromoodha jedhaniin ni fudhatan. Akkasii kana hunda wallaalleetii miti. Hanga sheekootiitti masgiida keessatti waan Oromoo irra ga'u takkaa lama jennee yoo madaa walii kakaafnee wanni ta'uu taati. Yoo Oromoodhaa immoo Oromoon yoo lafaa jechuudha. Lafa Oromiyaa jedhamtee jirtu arraa Oromoo caalaa kan biraatti irra jiraata. Oromoon uummata lafa barbaaduu fi bolola dachiitis qabu miti. Yoo namaatis uummata akka galaanaatiif qabu. Yoo seenaa ammoo lafa Soomaalee dhiisiiti. Oromoo seenaa hanga Ingilizii fi Hindiyaatti deemtudha jechuudha. Seenaa laayyuu miti uummanni kun qabu. Kanaa jecha waan eenyummaa Oromoo hanga ijaan arkan sana akka reefu obboleessi Qiyyanas Fuunjee Oromoo yoo jette uummata Somaalee keessa warra Oromoo waan harkaa miila qabu jechuu yoo dhugaa walitti himne jechuudha. Kanaa jecha waliin dhuunyu madaa waliin hooyinu akka nuti ichi jirrutti isaanis as jiranii yoo walitti xuuyne wahii bada jennee walirraa qaanfannee waa hunda caalaa nagayaa jira jennee jiraachuu jirra malee waan jennuuf dhabneetii miti. Miidhamni nuti miidhamnes miidhama hangana hin jaamne. Kanaafuu amma dheengadda Hargeysaa dhaqee qabrii Sheek Bakrii Sabaroo waraabee magaalaa san keessa footoo ka'ee gale. Footoon an ka'e wanni niin ani barreesse magaalaan Hargeysaa biitii Somaalilaandii jechuudha. Even ani Somaalilaandii matanaa osoon biyya ta'uu si amanuu kan hin dhabu taate maaltu mootummaa Somaalilaandiitii fi Hargeysaa na jechisiisa. Mootummaa ta'uu isaanii beekee biyya ta'uu isaanii beekeetiin anu biyya Somaalilaandi magaalaa Hargeysaa je'ee waamee magaalaan tuni magaalaa hayyoota Oromoo beektota Oromootiif yeroo dheertuudhaaf dahoo tahaa turtee je'ee dubbachuun kiyya isaan akka galata nu biraa qaban himuuf. Maaliif osoo isaan hayyamuu baatanii hayyootaa fi namoonni keenya achi keessa dahoo hin tahan ture bakka isin argatan ture. Sanirraa kaafee uummata keenyaa fi Somaalilaandii wal qabsiisee magaalaa tana keessatti seenaan uummanni keenya qabu seenaa guddoodha. Isin biraan hin gaha du'aa hin godha. Sagalatti qol fudhame. Tiyaa. Kanaa jecha tana fuudhanii Oromoon nama kana ergatteeti biyya nurraa fudhachuudhaaf deemti jedhanii nama dararuu eegalan. Hogguusanii ka'ee ammas afaan Somaaliitiin viidiyoo waraana. Dubbiin akkasii miti akkan taane na hubattanii ani waa'ee lafaa waa'ee sabaa hin dubbanne wani nan dalage seenaadha akkanatti hubadhaa jee afaan Somaaliitiin dubbadhe waa'ee Sheek Bakrii Sabaroo kaasee ammas tapha jijjiiraniiti
inni Oromoo ta'ee akkamitti afaan Somaalee akkana baree duraanuu nu keessa guddifatanii dininnatiidha waan biraatiif deemaa oofanii amma Sheek Bakrii Sabaloo maqaa irraa jijjiiranii Sheek Bakrii Sabaloo Oromoo miti akkamitti ati Oromoo taatee seenaa Sheek Bakrii Sabaloo irratti daleedaa Sheek Bakrii Sabaloo Somaaleedha. Hayo. Tapha jiru eegalanii. Kanaafuu wanni nuti irra deebinee sodaas qabaannee osoo hin taane biyyaas dhabnee osoo hin taane hanqina namaatis qabaannee osoo hin taane keenyaafis nagee hawaa kan namaatiifis nagee waan hawwinu jecha akkaataan itti nu hubattan dogongora sirriitti nu hubanne wanni nuti hojjenne waan akkanaati. Kanaafuu nu hubadhaa jennee viidiyoo waraabnee dubbachuu jirra malee sodaan nuti nam tokko irraa qabnus hin jiru. Kanaaf jecha markale anuaf Somali ku hadlaya kullee waad maqlaysaan waad dhageysanaysaan Somali iyo Oromo markaleedha waad dad isku xidhan diin hadii leeyahay dhaqan hadii leeyahay hudud hadii leeyahay waad dad muddo badan wada nool Oromo wada nool Somali iyo Oromo wada degan wada nool oo xiriir ka dhaxayaan anagu dhalanay ku koranay labada luqadood ku baranay anigu Hargeysa bisha 6 anaa booqday sababtaan u booqday Sheek Bakrii Sabaloo nin leeyahay oo mid ka mid ah culimada Oromada saxnigu aqaano ahana ninkii qoray luqadan af Oromada taariikhdiisa maadaama aan baarayay marka aan maqlay inuu Hargeysa uu ku aasay yahay dalka Somaliland ayaan ka daba tagay waan soo baaray halka uu ku aasay waan soo arkay waan booqday waan u duceeyay waan ka soo laabtay waa bishii 6 hadda darra toole markaan Facebook galay waxaan arkay wararka iyo wariyaal badan iyo dad badan oo Soomaali ah oo aan Facebook isticmaala oo qoraalkeygii aan anigu 2 bilood ka hor bisha 6 soo dhigay dib u soo qaado yiri Oromo waxay rabtaa inay dalka inaga qabsato inanka halka lagu arkana ninka talaabaha lagu qaado Oromada Hargeysa joogtana dalka laga saaro farin dhahaysa ayaa la gudbiyay inta ka dib shalay darra ilaa maanta waxa social media wareegayay sawiraanteeda iyo muuqaalka aan ku soo sameeyay Hargeysa hatta dadkayga Hargeysa degan raaf iyo waxba la bilaabay dad badan baa la dilay oo shaqada laga eriyay maadaama ay sidaa tahay mar kale aanu af Soomaali ku hadlaya qaabka wax leeydi ku fahansiiyay cid idin fahansiisay garan maayo waa qaab khaldan anigu Somaliland dhulkeeda iyo Oromo dhulkeeda kama hadal taariikh baadhaageedii baan u tagay taariikhdii aan baaray waan soo laabtay anigu nin Somaliland inay jirta Hargeysa inay jirta aaminsan baanahay waana sababta aanu yiri markaan halka joogay waxaan joogaa Jamhuuriyadda Somaliland magaaladeeda caasimadeeda Hargeysa Somaliland waa dad inta soo daday 4 milyan 5 milyan ay ku nool yihiin anigu shakhsiya dawlad kama tirsan siyaasi ma yihiin shaqadeedu waa inaan muuqaaladeeda oo awalwan aan formo ku duubo muuqaalo kale badanna aan sameeyay inaad arrinkaas u weyneysaan dhanka kale u rogtaan xataa ay gaarsiisaan heer laba shacab isku dhacaan waa qaladaad weyn mar kale dadka hawlaha ka shaqeynaya waxaan idinka codsanayaa sumaanta aad wadaan inaad deysaan been abuurka aad sameeyaan inaad